بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Egaa daawwattoota keenya bakkuma jirtan hundattuu nageenyi Rabbii, rahmanni isaa, tolli isaa, barakaan isaa, jaalalli isaa isinirra haa jiraatu jedha. Akkuma kaleessa isinii ibse jalqabnee turre, Zulhijjaa kurnan kana keessa khayrii bareedaa tokko hojjannee gama Rabbiitti haa dhihaannu waan jedhuudhaan sagantaa gabaabaa jalqabnee jirra. Sagantaan kun akka bilook koorsiitti kitaabolee gaggabaaboo nama hordofuu barbaadu, nama yeroo gabaabaattin ittiin wal baraa jechuu barbaadu, kitaabolee aqiidaa Islaamaa, amantii Islaamaa sirrii nama barsiisan, kanneen gaaffii gaggabaabaa namaaf deebisan, shakkii nama keessatti uumamu gaggabaabaa balleessan kana barachuu jalqabneerra. Guyyaa kaleessa akkuma yaadattanu qawaacidul arba'a, qajeelfamoota bu'uuraa afran, darsiidhuma tokko keessatti gabaabsinee dabarsinee turre. Qajeelfamootii sana deebistanis daawwachuu dandeessu. Har'a immoo insha Allah yoo inni nu eeyyame Rabbiini gabaabinumaan bu'uuraalee sadan yookiin qajeelfama bu'uuraa sadan, al-usuulu thalaataa jennee yeroo baay'ee qaraaneerrasii ni beeknasii, isuma kana wal yaadachiifna. Caalaa wantoota baratanuu jidduu kana keessa aqiidaa Islaamaati waan ta'eef isa kanan gabaabsee isiniif tuquu yaala insha Allah. Har'a kallattumaan kan yeroo gabaabaa keessatti fixuu waan yaalluu fi kallattumaan barumsichatti seenna. Diin al-Islaam akkuma baay'een keenya beennu qabxiin bu'uuraa inni ijoon isaa maanni hariiroo keenyaa fi Rabbiin jidduu jiru cimsuudha. Hariiroon keenyaaf Rabbiin jidduu jiru maaliin cima jennaan iimaana keenya jabeessuudhaani. Iimaana keenya bu'uura isaa tolchuudhaan, waan inni irra gadi dhaabbatu jabeessuudhaan. Wanti tokko yoo bu'uurri hin tolle damee isaa hanga feete bareechitus garagaluun isaa hin oolu yookiin hawaa irratti hin ijaaramu. Akka diin al-Islaamitti bu'uurri waan hundaaf ijoo ta'e baadhatu maanni aqiidaa Islaamaa sirrii ta'e qabachuudhaani. Kanaafuu aqiidaa Islaamaa kana barsiisuudhaaf nabiyyoonni Rabbii hunduu hedduu qabsaa'ani, aarsaa guddaa kaffalani, waan isaan irraa eegamu hunda ba'atani. Akkuma kana kitaaboleen samii buufame hundinuu aqiidaa Islaamaa barsiisuudha xiyyeeffannaan isaa. Qur'aana Rabbii yoo isin laaltani gaara jalqaba suuraa Faatihaa irraa kaasee hanga suuratu Naas daka gahutti xiyyeeffannaan isaa inni guddaan aqiiduma sirrii nama keessa gadi dhaabuudha. Hanga namni aqiidaa sirriidhaan wal baree isa kana gadi fudhatutti xiyyeeffannaan guddaan isaa kana. Faatihaadhaa kaasii hanga qul a'uudhu birabbin naasiitti gadi deema. Akkuma kana hadiisa ergama Rabbiis yoo laaltanii deemee deemee isumarra nanaanna'a. Maaliifi bu'uura namaatu isa bor fuuldura Rabbiitti kan nuti gaafatamnus isa. Isa kanarraa ka'aniiti Sheekul Islaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi risaalaa gaggabaabaa amantii Islaamaatiin wal nama barsiisu babarreessan. Isaan keessaa inni ijoon tokko isa kan al-usuulu thalathatu adillatuha. Bu'uuraalee sadan, usuul jechuun kun barnoota bu'uuraati, qajeelfama bu'uuraa sadanii fi ragoolee jaraa jedhaniitiyyi kaa'ani. Barnoota bu'uuraa sadanii fi ragoolee jaraa kan jedhu kana kallattumaan itti seennee ilaaluu yaalla. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الأصول الثلاثة kan jedhu irraa jalqabanii bu'uuraalee sadan. Moggaasni kun bakki sheekni irraa fudhate hadiisa Baraa ibn Caazib radiyallahu anhu ardaahu nuuf odeesse keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko dhaqanii awwaalcharra taa'aniiti achirratti ulee isaaniitiin akkas lafa tuttumataa, "Yaa ikhwaanii, a'idduu lihaadhaa," jedhan, "Yaa obboleeyyan koo, qabrii kanaaf qophaa'aa jedhan, hundi keessanuu as seenuuf deemtu, qabrii kanaaf qophaa'aa," jedhanii ka'aniitiyyi waan baay'ee dubbatanii, akka maleekaan namatti simattu waan maalii dubbatanii ka'aniiti, ilmi namaa qabrii keessatti maal gaafatama jennaan, inni jalqabaa maleekaan dhufanii akkuma namni irraa deemeen ol kaasanii isa teessisaniitiyyi fayas'alaanihi an rabbihi, jalqaba Rabbi irraa isa gaafatu. "Man rabbuka?" jedhanii, Rabbiin kan kee eenyu jechuu irraa isa gaafatu. Tokkoffaa bakki bu'uurri sadan irraa dhufte isa kana. Inni jalqabaa Rabbiin kan kee eenyunni, qabrii ogga seente jalqaba kanatti irraa gaafatamtu "Man rabbuka?" isa jedhudha. Kanaaf "Man rabbuka?" kana wal baruu gaafataa jechuudha. Inni lammaffaa wamaa diinuka, amantiin kan kee maali? Maalitti amanta isa jedhudha. Inni sadaffaa waman rajulu alladhii bu'itha fiika, namichi isin keessatti argame sun maanni? Amma hadiisni Baraa ibn Aazib Imaamu Ahmad gabaasan kuni waan kana sadan akka bu'uuraatti jalqaba manaazilul aakhira, ganda aakhiraa ogga seentu, qabrii ogga seentu kanati jalqabarraa gaafatamtu kana sadani. Kana sadan bilisa baate deebiftee jennaan milkoofteetta jechuudha. Qabrii kan kee keessaa qananii guddaa, ni'imaa guddaatu si eeggata. Namni mu'minaa isa kana har'a barateetii bor deebisuu qaba. Rabbi Allah wa diinil Islaam wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin kiyya Allahi tokkichi an gabbaru, kanan jala deemu, kanan ajajamuuf isa jechuu usuula tokkoffaa, bu'uura tokkoffaa baramuu qabu jedhanii kaa'an. Inni lammaffaa diinal Islaamii ragaa wajjin baruu. Inni sadaffaan nabiyyii keenya baruudha alayhi salaatu wassalaam. Haqiqaatti bu'uura wanti kun. Akka namaaf laafuuf, akka namaaf ifuu fi yaa Muslimoota, gaafa qabrii seemte jalqaba waan kana sadan irraa gaafatamta. Yoo isa kana deebifte, Muslimni akka kanatti deebisee jennaan maal jedhuun maleekaan? Nam rafi, boqonnaa bareedaa, bashannana bareedaadhaan rafi jedhaniitiyyi hulaa jennataa itti bananii qananii jedhanii, akka har'a nuti televizyiinii waan adda addaa laallu qananii jennataa itti bananii deemu. Yoo immoo nama biraa munaafiqa kaafira immoo ta'e jedhe, haa haa laa adrii jedhe, haa haa homaa hin beeku jedhe. Akka gaafa sana san hin jennee fi har'a gad taa'ee namni haqiiqaatti Rabbiin kiyya eenyu? Sifaanni isaa maali? Ajajni isaa maali? Rabbii kan kee kanatti bartu makhluuqaata isaatiin, aayata isaatiin, sifaata isaatiin Rabbii kan kee baruu qabda. Bor guyyaa qabrii keessatti kaafamtu haa haa laa adrii osoo hin jedhin. Akkuma kana diinal Islaamiinis sirriitti baruu barbaachisa. Bor irraa gaafatamta. Kan ati ittiin milkooftu isa, kan ati immoo isa dhabuun kasaartu diinal Islaami waan ta'eef. Inni sadaffaa Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kan Rabbiin sitti erge kana maalummaa isaanii baruu, haqa isaanii baruu, dirqama sirra jiru baruutu barbaachisa waan ta'eefiyyi hadiisa Baraa ibn Aazib irraa fudhataniiti bu'uuraalee sadan baruun dirqama ta'uu jedhan. Kuni maqaa isaati. Sheekhin itti aansuudhaan Bismillaahi Rahmaani Rahiim jedhanii jalqaban. Bismillaan kun kitaaba Rabbii yookiin Qur'aanatti hidhachuudhaaniyyi bismillaadhaan jalqabani. Akkuma kana nabiyyii Rabbiittis hidhatanii jalqabani alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin Rabbii gaafa xalayaa adda addaa barreessanuu Bismillaahi Rahmaani Rahiim jedhanii barreessaa jiru turani. Haafiz Ibn Hajar Fathul Baarii keessatti akki jedhan, xalayaan ergamaa Rabbii hundi isaatuu bismillaadhaan jalqabaa ture jedhan. Bismillaahi Rahmaani Rahiim, maqaa Rabbiitiin jechuudha bismillaa kan jedhu kun. Ar-Rahmaan, Rabbii akkaan tola oolaa ta'e, rahmata bal'aa qabu. Ar-Rahiim, Rabbii mu'mintoota mararfatu, tolatti oolu jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim kuni ulamoonni akki jedhan, waan hundayyuu bismillaan jalqabuun barbaachisaadha, waan jaallatamaa ta'e. Yeroo nyaata nyaattu, yeroo dhugaatii dhugdu, yeroo mana seentu, yeroo manaa gadi baatu, yeroo raftu, yeroo kaatu, hundumarrattuu bismillaan jaallatamaadha. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo nyaata nyaattu bismillaa jedhi jechuu Umar ibn Salamaatiin, yaa gulaamu sammillaa wa kul biyamiinik wa kul mimmaa yalik, yaa gurbaa bismillaa jedhi, mirga keetiin nyaadhu, nyaata sitti aanu nyaadhu jedhan. Akkuma kana law anna ahadakum idhaa ataa ahlahu qaala bismillaahi allahumma jannibna shayxaana wa jannibi shayxaana maa razaqtana in quddira baynahumaa waladun lam yadurrahu shayxaan jedhan. Namni tokko gaafa haadha manaa isaatii wal qunnamu yoo bismillaa jedhe, yaa Rabbi shayxaana nurraa fageessi, waan nuu kennite irraa shayxaana fageessi jedhe, yoo ilmoon jidduu jaraatti murteeffame shayxaanni ilmoo sana hin miidhuu jedhan. Bismillaan barakaa qaba, bu'aa guddaa qaba, bu'aa diinii, bu'aa duniyaa qaba waan ta'eef. Bismillaahi majreehaa wa mursaahaa. Safiinaan yookiin dooniin Nuuhis gaafa deemuu jalqabdu maqaa Rabbiitiin deemti, maqaa Rabbiitiin yaati jechuudhaan jalqabame. Suleymaan gaafa xalayaa barreessu maal jedhee barreesse? Innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi rahmaani rahiim. Inni Suleymaan irraa barreeffameen itti dhufe bismillaahi rahmaani rahiim jechuudhaan jalqabe. Bismillaahi jechuun wantoota baay'eedhaaf bu'aa qabaa fi Rabbiin asirra Qur'aana irratti kaa'ee, sheeknis Qur'aana Rabbii kana suuraan 113 bismillaadhaan jalqabe. Qur'aana keessa suuratu Tawbaa qofa kan bismillaa malee jalqabe jechuudha. Bismillaan barakaas qabaa, ittiin gargaarsifannasii jechuudha. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim kan jedhanu maqaa Rabbiiti lamaan isaaniitu. Maqaan Rabbii kun lamaanuu Rabbiin sifata rahmataa qabaachuu akeekan. Rahmanni isaa bal'aa, mararteen isaa bal'aa, tolli isaa bal'aa ta'uu kan akeekaniidha. Inni kun yeroo adda addaatti itti dhufnaa, amma kitaabichumatti seenna. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. اعلم beeki yaa namticho, namni dhaggeeffattu, namni qaraatu, namni xalayaan kun si bira ga'e. رحمك الله, Rabbiin si haa mararfatu. شوف akkatti qalbii nama ofitti hawatan, akkatti nama ofitti fudhatan, nama siluma sitti araaru. Mee Rabbiin si haa mararfatu, Rabbiin si haa jaallatu, Rabbiin si haa guddisu, Rabbiin si haa kabaju gaafate jette, inni sila achi aaree achi deemuu kaaruyyuu as deebi'a. Kanaaf رحمك الله, Rabbiin si haa mararfatu jechuun qalbii namaa ofitti hawachuudha. Inni kun mahallii da'waati. Mahalliin da'waa bakka liiniiti. Bakka laafintiin ati nama waamtu, bakka ati ogummaan ati nama waamtu, bakka ati mararteedhaan nama waamtu. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ogummaadhaa fi gorsa gaariidhaan nama waami akka Rabbiin nuun jedhee jiru. فبما رحمة من الله لنت لهم, rahmata Rabbiitiin jaraaf laafte. Akkuma Rabbiin Nabi Muhammadin jedhe عليه الصلاة والسلام, rahmata kana mul'isaatiyyi namni waamama gara diin al-islaamitti jechuudha. اعلم رحمك الله, Rabbiin si haa mararfatu. Iclamiin kun kan inni dhufu, ilmiin yookiin kan nuti barumsa jennu kuni, akka afaan Arabaatti ilmi jechuun تحصيل العلم, barumsa fudhachuu kan jedhamu. Ilmiin kun العلم الشرعي dha kan asitti itti fedhame, beekumsa shari'aa isa dirqamaa kana bariidha. Ilmi jechuun immoo kan hiiktii isaadha هو إدراك الشيء على ما هو عليه jedhan. Waan tokko akkuma inni jirutti irra qaqqabuun ilmii jedhama. Ibn Usaymin kitaaba isaanii tokko keessatti akkasitti kan inni yaadadha. Kitaaba الأصول من الأصول jedhu irratti. إدراك الشيء على ما هو عليه. Waan tokko akkuma inni jiruun irra gahuun ilmii jedhama. Faallaa jahalii jechuudha. Jahalii jechuun إدراك الشيء بخلاف ما هو عليه jechuudha. Waan tokko faallaa waan inni ta'e itti baru جهل مركب jedhama inni akka akkasiidha. Ilmiin kun akka shari'aa Islaamaatti ragaa shari'aatii wajjin waan tokko hubachuutu ilmii jedhama. Kanayyi sheekni اعلم beekii waan dirqamaa irratti namaan jedha. Ulamoonni Islaamaa kun waan dirqama ta'e irratti beeki jedha. أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. أنه dubbiin jedhan wantichi يجب علينا nurratti dirqama ta'a تعلم أربع مسائل. Mas'alaa afur barachuun, mas'alaa jechuun kun bayaana, qabxiilee afur barachuun dirqama nurratti ta'a. Kun dirqama Islaamaati. يجب waajiba kan jedhamu kun akka warra usulaatti maanni ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Wanti kun dirqama, yoo baratte Rabbiin biratti mindaatti argatta. Yoo barachuu baatte immoo Rabbiin biratti ittiin yakkamtaa, ittiin adabamta yookiin ittiin azabamta jechuudha. Waajiba يجب علينا nurratti dirqama, nama muslimaa hundarrattu dirqama. فرض العين kun يجب علينا gaafa jedhe numa hundarratti dirqama. Akka shari'aattis qabxiileen isaan dubbatan kun qabxiilee barachuun dirqamaati. Waajibni bakka lamatti baafama. Waajibni tokko tokko mata mataa namaa irratti dirqama ta'u jira. Akkuma kana immoo فرض الكفاية jechuun kan namoonni gariin hojjannaan namoota gariirraa bu'u ni jira. Garuu inni kun فرض العين iidha. Tokko tokkoon muslimaa irratti dirqama. الفروض الأعيان kan jedhamu tokko tokko muslimaa irratti dirqama. Wantoonni mas'alaan yookiin qabxiileen afran kun الأولى inni jalqabaa العلم beekumsa jedhan. Kan Rabbiin irratti dirqama godhe inni jalqabaa barumsa, barnoota. Barnootni kun isa kami? Barnoonni asirratti sheekni jechuutti jiranu هو معرفة الله, inni jalqabaa Rabbiin baruudha. Inni jalqabaa Rabbiin baruudha. Allahi baruudha. ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم. Ammas nabiyyi isaa baruudha. Gabrichi tokko Rabbii isaa baruu, nabiyyi isaa baruu, ومعرفة دين الإسلام amantii Islaamaas baruudha بالأدلة ragaadhaan. Rabbiin gaafa bartu, gaafa nabiyyi kee bartu, gaafa amantii kan kee bartu ragaa irratti hundooftee baruutuyyi dirqama. Qabxiilee afran keessaa inni jalqabaa, inni ijoon isa kana. Amantiin Islaamaa beekumsaaf dursa guddaa kenne hunda dura. العلم barumsa. Barumsi Islaama keessatti akkamitti dirqama ta'eeni, nabiyyi Rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa Ibni Maajaan gabaase keessatti طلب العلم فريضة على كل مسلم. Barumsa barachuun muslima hundarrattuu dirqamaa jedhan. Barumsa barachuun muslima hundarrattuu dirqama. Hiika barumsaa amman laallu, warri usuulaa akki jarri jedhani. Al-ilmu idraaku shay alaa maa huwa alayhi jedhan. Barumsa jechuun waan tokko akkuma inni jirutti irra gahuudha jechuudhaan hiikani warri usuuliyyoota jechuun warri usul fiqii irratti dubbatanu jechuudha. Kan sheekni garuutti hiikani asitti barumsa jechuun wa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu diinil islaam jedhan. Rabbiin baruudha, nabiyyii baruudha, diinal islaamiin baruudha. Amantii islaamaa keessatti ilmiin yookiin barnoonni sadarkaa guddaa isaa qaba. Waan hunda dursas waa barachuun osoo waan haasa'in, osoo waan hojjetin dursuu qaba. Inni kun itti dhufa sheekni isa kanarratti. Ilmiin osoo hin salaatin, osoo hin soomin, osoo hin sagadin, osoo laa ilaaha illallah hin jedhin, osoo istighfaara hin jedhin dura maalummaa isaa baruu qabda. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Ilmiin barumsas barumsi haasawas ni dursa, hojiis ni dursa. Kanaafiyyi inni jalqabaa ilmiidha. Shuf, Rabbiin baruun, amantii Islaamaa baruun, nabiyyii baruun waan hunda dursuun isaa gaaffii hin qabu. Qabxii tokkoffaadha inni kun. Rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam waqul rabbi zidni ilmaa jedhe. Yaa Rabbi barumsa naa dabali jedhi Rabbiin kadhu jedhe. Eenyunuu ilmi irraa of hin ga'u jechuudha. Eenyunuu ilmi irraa aayaan fixadheera taa'eera hin jedhu. Imaamu Ahmad rahmatullahi alayhi guyyaa tokko barumsa barachuudhaaf qalamaaf waraqata fudhatanii deemuyyii isa umriin isaanii dulloomee duukee bar. Namtichi tokkotti dhufee ilaa mataa ma'a haadhi ilmihbara jedhaniin. Aga yoomitti ati waraqata daftara kana qalama baattee deemta jennaan al-mihbaratu ma'i ila al-maqbara. Waraqanni qalamni ani ittiin baradhu kun haga qabriitti naa wajjin deemti jedhan. Al-mihbara ila al-maqbara khalas. Hagan qabrii ga'utti nan baradha. Abdullah ibn Mubarak alladhi ijtama'a fihi khisaalul khayri kullu namtichi gosti khayrii hundi keessatti wal ga'e jedhamanii ulamoonni dubbatan Abdullah ibn al-Mubarak هذا المحدث المجاهد محدث فقيه مجاهد الخراسان mujaahida beekama santu Seenaa isaa quba qabdu. Lola tokko keessatti kaafirri wayii muslima baay'ee aazaa kaa'e nama muslimaa heddu fixee jennaan bakka jirurraa of dhoksee fuula isaa guutuu irratti akkas waa shaffanatee osoo hin beekin diina sana muslimootarraa galaafatee deebi'ee taa'e iddoo isaatti deebinaan namtichi tokko argee ajaa'ibsiifatee jennaan na argiteedha jedhee maqaa Rabbiitiin sitta ta'u akka waan kana eenyuttuu hin himne jennaan namichi kun egaa Abdallah ibn Mubaarak du'ee hime seenaa kana. Ada Abdallaan kun nama hojjaaja walitti qabee miskiina hajjii geessaa ture. Guyyaa tokko osoo hajjii deemu dubartiin takka intalli takka manaa gabbaatee fiiddee allaattii du'aa fudhattee fiigdee ol galtee arge. Argee fiigee gaafate maal taate intalo jennaan nyaata tokkollee hin qabnu anis haati kan kootis waan kana nyaanne jiraannaa du'aa adda addaa funaanne jennaan ummata hajjii walitti qabee geessaaru dhiisee sanahujju inshaa Allahu al'aamul qaabil jedhee yoo rabbiin jedhe bara dhufu hajjii goona jedhee qabeenya hunda intala sanaa kennee haadha kan kee nyaachisi ittiin hakkamsiisi jedhee gale. Abdallaa kanatu Ilmii hadiisaa irratti mujaahidaa hajjiidha. Umriin isaa dhumee dulloomee kan du'u ka'e ilmii qara'uu deema. Maali yaa sheekha akkamaati sin ga'uu jennaaniyyi rubbamaa yooki akka tasaa wahii ilmiin nuti ittiin jennata gallu hammallee hin arganne siichi wahii arganne ittiin jennata seenuu mala waan ta'eefi ittuma deemna jedha. Sheekhatu osoo dhukkubsatanii lubbuu keessa jiranii darasaan tokko dhufee jennaan aboo mas'alaa sana maal jette mee fidi jedhaniiniin. Yaa sheekh ofiifuu isa du'a keessa jirtan kana waa'ee mas'alaa haasoftanii jennaan lakki mas'alaan kun haadihil mas'alaa mas'alatu yanjuu bihannaaji. Namni ibiddarraa bilisa ba'u kanamumaan bilisa ba'am jedhan. Al-ilm yarfa'u baytan laa imaada lahu waljahlu yahdimu bayta al-izzi wash-sharaf. Beekumsi mana silaa utubaa hin qabne, tu'uu hin qabne ol kaasee dhaaba. Wallaalumni immoo mana kabaja qabu, mana ijaaramsa tole diigee balleessa. Barumsi kabaja. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmii irratti xiyyeeffatee bakka heddutti warra ilmii qabus kabaje yarfa'u Allahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina utul ilma darajaat jedhe isin keessaa Rabbiin warra amantii qabu ni kabaja ol kaasa. Warra immoo ilmii qabu darajaatin sadarkoolee heddu ol kaasa. Al-ilm dirqama jalqabaati. Kanaafuu inni jalqabaa ilmiidha beekumsa. Beekumsi jedhame kun Rabbiin baruu, nabiyyii isaa baruu, akkuma kana amantii Islaamaa baruudha. Kana hundayyuu ragaadhaa wajjin. Qabxiin lammaffaa sheekni kaa'an al-amalu bihi. Athaaniyatu al-amalu bihi ittiin hojjechuudha. Ilmi baratte, Quraana irraa waa baratte, hadiisa irraa waa baratte, fiqhii irraa waa baratte. Ilmiin baadu kun asitti ilmuma shari'aa dubbataarra. Ilmiin akkaadaamii iddoon isaa jira, barbaachisummaan isaa, dirqamummaan isaa jira, barbaachisaadha. Waa isaa wanti laaffifnu hin jiru, keessumaa yeroo ammaatti uummanni tokko kufuuf ka'uu fi qaroomina ammayyaa akkaataa ilmiin ammayyaa itti waa hojjetu barachuun dirqama. Kan asitti baanaa jirru garuu kan nuti qabrii keessatti irraa gaafatamnu ilmii isa kam? Kallattiidhaan Rabbii kee irraa gaafatamta, amantii kee irraa gaafatamta, diinii kee irraa gaafatamta. Kana barte waa'ee amantii keetii, waa'ee Rabbii, waa'ee nabiyyii keetii barte miti, al-amalu bihi hojiitti jijjiiruudha. Ilmumti kaayyoon inni baratameef immoo hojiidhaan agarsiisuudhaaf. Sahaabonni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam aayata 10 barannee hojiitti utuu hin jijjiirin dabarfannee kan biraa hin barannu turre jedhan. Aayata 10 ogga baratan achumaan hojiitti jijjiiru deemanii sahaabonni ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qayyidul ilma bil amal. Ilmiin maaliin hidhamee taa'a? Hojiidhaan. Hojiitti hiikuudhaan iyyii hidhamee taa'a. Isumaa ilmiin hojiitti hin hiikamne bor ragaa namarratti ta'a malee ragaa namaaf hin ta'u. Ilmiin hojiitti hin hiikamne. Inni tokkoffaa qabxiilee afran keessaa ilmiidha jenne miti. Inni lammaffaa immoo ilmii sanatti hojjechuudha kallattumaan. Ilmii sana ati har'a waahii salaataa baratte, waahii zakaa baratte, maybe waahii Rabbii baratte achumaan hojiitti jijjiiruudha waan sana. Al-amalu bihi. Waqul i'maluu fasayara Allahu amalakum wa rasuuluhu wal mu'minuun. Hojjedhaa jedhe Rabbiin, hojiitti jijjiiruun barbaachisaadha. Aalimni tokko maal jedhanii? Ilmiin kan inni nama bira turu yoo hojiitti jijjiirame, wa illa irtahala jedhan, yoo hin taane ofumaa isaatiifuu fe'ateetiyyi adeema. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam awwalu man tus'aru bihimu naaru yawma alqiyaama thalath. Namni guyyaa qiyaamaa jalqaba ibiddi ittiin qabsiifamu namoota sadii jedhan. Jalqaba namni guyyaa qiyaamaa ibiddi ittiin qabsiifamu nama sadii. Inni jalqabaa eenyu inni jennaan, rajulun ta'allama wa 'allama. Namicha baratee barsiise taa'e. Namicha baratee barsiise, waa barate, waa beeka, maasha Allah. Guyyaa qiyaamaa fuuldura Rabbiitti fidame, fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Tola kanan sii oole jedhee Rabbiin itti agarsiise, ni'maa Rabbii kana bareetiin iyyi. Faqaala famaa camilta fiihi, mee maal ittiin hojjatte gaa? Anuu si barsiise, Qur'aana kan koo si barsiise, hadiisa kan koo si barsiise jennaan, ta'allamtu fiika wa allamtu nnaas, sii jechan baradhee namootan barsiise jennaan, laa, hin kijibde. Rabbiif jecha namni barate ittiin hojjateet ofiifis fayyadamee ummatas fayyada. Ati immoo laakin liyuqaala caalim, caalimuma jedhamuuf, abalu khalas ilmii beeka, caalimaa sadarkaa qaba jedhamuuf, ilmiin hojiitti hin jijjiiramne guyyaa qiyaamaa ragaa namatti ta'a. Hadha al-Qur'aan immaa hujjatun laka wa alayka. Yookiin ragaa sii ta'a yookiin ragaa sirratti ta'a. Yoom ragaa siif ta'a? Gaafa ati ittiin hojjette, hojiitti jijjiirte. Yoom ragaa sirratti ta'a? Gaafa ati lafatti dagattee barteetuma lafa keesse. Kanaafuu kaayyoon waa barachuu hojiitti jijjiiruudha jedhan. Inni sadaffaa ad-da'watu ilayhi. Waan tokko barte, ofii immoo hojjatte, sadaffaan maanni? Namoota itti waamuun, ad-da'watu waamuudha, ilayhi gara isaatti. Ilayhi damiira kana ulamoonni gariin ilmii sana jedhanii, warri gariin immoo amaluma kana jedhan. Ilmiidhuma amala qabu kanatti deebisaatii rakkoon qabu. Waan baratte ittiin hojjattee kaatee gara isaatti waamuun immoo murteessaadha. Da'waan amantiin Islaamaa ardii kanarra jiraachuudhaaf wabiidha. Diin al-Islaam kan inni ittiin nama bira qaqqabu da'waadhaani. Nabiyyiin Rabbii isa alayhi salaatu wassalaam, alaa falyuballighi shaahidu minkumul ghaa'ib. Namni as jiru nama fagoo jirutti haa qaqqabsiisu diin al-Islaamiin kanaa jedhan. Diin al-Islaam ogga bartee jette akka ispoonjii bishaan dhuguu dhugdee gadi kaa'uufii miti. Ofiifis hojjechuu, dabarsitee barsiisuu. Kanaafuu Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam, rahimallahu imra'an sami'a maqaalati fawa'aahaa kamaa sami'a faballagahaa jedhan. Namicha jecha kan koo tokko dhagahe, akkuma dhagahetti si hubatee haffadee akkasumaan nama biraatiin ga'e, Rabbiin haa mararfatu, Rabbiin rahmata isaa keessa isaa haa kaayyatu jedhan. Hadiisuma tokko bar ergamaa Rabbii irraa dhageesse miti alayhi salaatu wassalaam. Akkuma dhageessetti hubattee, ma'anaa isaa, ergaa isaa hubattee obboleessa kee tokkoon gaafa geessite geessu, Rabbiin si mararfata. Du'aa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Waan salphaa miti. Ergaa ergamaa Rabbii tokko dhageessee Ati ergamaa Rabbiirraa bakka buutee namaan gahuu jechuun eenyunni dhaalaa ergamaa Rabbii taarta jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Hojii ergamaa Rabbii irraa dhaaluuf jirta. Nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam akki isaan jedhanii ballighuu anni walaw aaya. Osuma aayata tokko ta'e anarraa dabarsaa nama biraatiin ga'aa jedhan. Ballighuu anni walaw aaya. Osuma aayata tokkollee ta'e geessaati namaan gahaa. Egaa da'waan murteessaadha. Muslima hundarraa immoo eegama. Koree da'waa wahii qofan eeggatu. Koree da'waa qofan eeggatu. Dhuguma da'waani minbarirra baatee namootatti waa labsuuf ulaagaa adda addaa si barbaachisuun mala. Garuu hayaanni muslimaa hundinuu da'waadha. Amala keetiin da'waa namatti goota. Hojii keetiin da'waa namatti goota. Arraba keetiin da'waa namatti goota. Da'waan guddaan tokko da'waa akhlaaqa bareedaati. Amala bareedaa. Muslimumti kun yeroo inni amala bareedu, yeroo inni dhugaa dubbatu, yeroo inni nama gowwoomsuu dhiisu, akhlaaqni gaariin gaafa irraa argamu innumti kun da'waa guddaadha. Biyyoota Afrikaa kana maaltu da'waa seensise? Maaltu islaamummaa seensise? Amala muslimootaati baay'een isaa. Muslimoonni gaafa biyyootii Arabaa adda addaa irraa ka'anii daldalaa fi gara biyyootii Afrikaa kana baha Afrikaa kana dhufanu meeshaa gaafa bitatan dhugaa dubbachuu wajjin jira. Namaaf garaa laafuu wajjin jira. Wallaalaa jaraa barsiisuun keessa jira. Akkuma kana nama rakkate gargaaruutu keessa jira. Walumaa galatti rahmata fabimaa rahmatin min Allahi linta lahum. Kanatu wajjin jiraaf namoonni diinii Rabbiitti seenuu danda'an. Kanaaf da'waan tokko arrabaan godhama. Minbara irras baatee goota. Namoota kana karaa irratti gorsita. Da'waan inni tokko immoo ad-da'watu ila Allahi bil akhlaaqi wal a'maal. Hojiidhaa fi amala gaariin namoota waamuu. Yeroo garii namni arraba ofiitiin nama waamuu dadhabe yad'uu bilisaani ghayrihi. Arraba nama biraatiin nama waamuu danda'a. Fakkeenyaaf kitaaba bitee namaa kennuu danda'a. Ergaadhuma akka kanaa da'awaa adda addaa kaasettoota adda addaa nama biraan gahuu danda'a. Waanuma darbaaru kana sheer godhee namoota biraan yoo gahe arraba ofiitiin waamuu dhiisu arraba nama biraatiin ummata gara islaamaatti waameera gara diinitti namoota waameera jechuudha. Akkuma kana akka daawaan godhamu sagantaa qopheessuun waltajjii qopheessuun mataan isaa daawaadha. Namni tokko akka taa'ee ilmii barsiisu ati maallaqa kafalteefi mindaa ji'aa kafalteefi jechuun da'waadha. Quraana bittee raabsuun da'waadha. Dubartii takkatu naan jedhan sheekni wayii Riyaad keessatti quraana afaanii Jarmaniitti hiikame wahii namuma Jarmanii Riyaadiin dhufe dhimma biraatiif argitee quraanuma afaan Jarmaniitti hiikame fuutee kenna hadiyyaa kenniteef jedhan. Namichi kun hadiyyaadhaa fi wantoota adda addaa walitti qabatee fudhatee Jarmanii gale. Jarmanii gale waggaa 20 booda osoo waan adda addaa sakatta'u hadiyyaa sana argee dubartii sana yaadate, dubartii hijaaba uffattee hadiyyaa sana kenniteefiif. Yaadatee fuudhee jalqaba kitaabichaa inni banu suuraa Faatihaa irraa dubbise. Gara dhumaa banee dhaqee suuratul Ikhlaas gubbaarra jira miti dubbise. Hay maal jedha boosa kun? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kana dubbisee ajaa'ibsiifate. Faatihaan kana hima. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faaruun kan Rabbii gooftaa aalamaati jedha. Dhumti isaa akkana jedha. Quraana kana deddeebisee qoratee qoratee waggaa 20 booda shahaadaa qabatee osoo waggaa tokko hin gahin inni immoo nama 200 ol Jarmanii keessaa amantii Islaamaatti seensise. Hadiyyaa tokkittiidha bara. Hadiyyaa tokkittii waggaa 20 dura dubartiin tokko kenniteefiif. Addaawatu bilisaani ghayrik. Arraba nama biraatiin waamuun. Namni muslima ta'e hunduu dubartiin mana isii keessatti da'waa gooti. Hiriyoota isiittiin walitti dhufteen da'waa gooti. Kitaaba kennitiif, kaasetta kennuufiin mala, Qur'aana hadiyyaa kennuufiin mala. Hatta warra muslima hin taaneef jechuudha. Ad-da'watu ilayhi. Da'waan murteessaadha. Nabiyyullah Nuuh alayhi salaam waggaa 950 da'waa godhani. Waggaa 950 guutuu. Nabiyyoonni hunduu hojiin isaanii da'waadha. Da'waan hojii hundarra kabajamaadha. Hojii hundarra. Li'an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Nama tokko Rabbiin sababa keetiin qajeelchuutu qabeenya hanga fedhe irra caala. Hanga fedhe irra. Namni tokko sababa keetiin yoo qajeele ibaadaan inni hojjete hundi miizaana hasanaa keetii keessa ta'a guyyaa qiyaamaa. Soomni isaa, salaanni isaa, shahaadaan isaa, hajjiin isaa, zakaan isaa, whatever inni hojjete. Rabbiin mindaa isaa siif galmeessaa, guyyaa qiyaamaa mindaa isaa argachuuf jirtaa jechuudha. Kanaafuu waan barre kana akka isboonjii xuuxnii lafa kaa'u osoo hin taane namatti waamuudha. Sahaabota ergamaa Rabbii ilaale. Abuu Bakr Siddiiq nabiyyii hirkatti shahaadaa fudhate, osoo hin turin warra kurnan jannataan gammachiifaman keessaa jaha dhaqee fuudhee dhufe. Usmaaniin isatu fide. Xalhaa isatu fide. Abdurrahmaan ibn Awf isatu fide. Zubeer ibn al-Awwaam isa fide. Namoota kurnan jannataan gammachiifaman keessaa jaha Abuu Bakrii dhaqee fide. Maal waa Bukhaarii qaree, waa Muslimiin qaree, isiidhuma baretti nama waame. Xufeel ibn Amr dhufee guyyuma tokko ergamaa Rabbii biratti shahaadaa fudhate. Ergamaa Rabbii biratti. Asumaan deemee ummata Dawsi guutuu fuudhee dhufe gara Islaamaatti. Sahaabtichi tokko ergamaa Rabbii bira dhufee alayhi salaatu wassalaam, "Inni saa'iluk wa mushaddidun alayka," jedhe. Yaa Muhammad jedhe. Sagalee ol fuudhee waame bar dhufee. Sahaabonni maal jedhanii? Yeroo namni baadiyyaa dhufee ergamaa Rabbii waa gaafate ni gammannaa jedhani. Maaliif? Gaaffii baay'isuu irraa hin dhowwamne. "Yaa ayyuhal ladiina amanuu laa tas'aluu an ashyaa" jechuu kana dhagahaniiti ergamaa Rabbii kabaju. Sagalee irratti ol hin fuudhan. Ergamaa Rabbii dursanii haasa'uu sodaatu. Gaafa namni baadiyyaa sammuu qabu wahii, caaqilli baadiyyaadhaa dhufee ergamaa Rabbii gaafate ni gammanna, waa barannaa jedhan. Jennaan namni tokko baadiyyaarraa dhufee "Yaa Muhammad" jedhe sagalee ol fuudhee. "Yaa Muhammad" jedhee waame. Laal, nama baadiyyaati, waa tokko qaanfiin bira hin jiru, a'raabii jechuudha. Jennaan "Ugdud sawtaka innaka inda rasuulillah" jedhanii, "Sagalee kee qaqqabi, ergamaa Rabbii bira jirta" jennaan, "Wallahi laa ugdudu" jedhe, "Wallahi gadi hin qabu" jedhan. Jennaan ergamaan Rabbii akkuma isaan xawwaataniif jennaan, "Inni saa'iluka wa mushaddidun alayka, an sin gaafadha, sirrattan jabeessas" jedheennaan, "Salmaa badaalaka" jedhan. "Mee gaafadhu, wama sitti mul'atee" jedhan. Jennaan "Zacama rasuuluka" jedhe. "Ergamaan kan kee nutti dhufee akkana jedhe nuun falme." Zacmii jechuun kun waan falmii qabu, haasaa falmii qabuyyi. Maal jedhe? Ati Rabbitu si erge jechuu, salaatatti nu ajaje, akkuma kana shahaadaa jedha jechuu nu ajaje jennaan, "Faqaala sadaq, dhugaa dubbate ergamichi" jedhaniini. Jennaan "Mee isin gaafadhaa" jedheeniin. Mee isin gaafadhaa. Jabeessee gaafataa ragaa laal. Sila "Man alladhii khalaqa al-arda?" Eenyutu dachii kana uume jennaan, faqaala Allah. "Man alladhii khalaqa as-samaa?" Faqaal. Eenyutu samii uume jedhee nabiyyi gaafannaan, Allah, Rabbitu uume jedhaniin. "Wa man alladhii nasaba al-jibaal?" Eenyutu gaarreen kana gadi dhadhaabe jennaan, faqaala Allah. Allah, Rabbi jedhaniin. Subhaanallah. Jennaan maal jedhe namichi kun? "As'aluka billadhii khalaqa al-ard wa khalaqa as-samaa wa nasaba al-jibaal, Allahu arsalaka ila an-naasi kaaffa." Rabbii isa samii uume, dachii uume, gaarreen dhaabe kanaanan si gaafadha. Rabbiitu ummata kana hundatti si ergee yaa Nabi Muhammad, yaa Muhammad jedheen. Faqaal "Allahumma na'am." Ee, Rabbiin natti ta'u san na erge jedhaniin. Itti fufe egaa namichi sammuu qaba laal. "As'aluka billadii khalaqa as-samaa wal arda wa nasaba al-jibaal wa arsalaka ila an-naasi kaaffa. Namoota hundatti kan si erge kanaan si gaafadhe. Allahu amaranaa an nashhada an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasul. Akka kanatti akka nuti dhugaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jechuu ragaa baanu. Muhammad ergamaa Rabbiiti jechuu akka ragaa baanu. Rabbitu si ajaje jedhe. "Allahumma na'am." Ee, Rabbiin natti ta'u san na ajaje jedhan. Ammas itti fufe. "As'aluka billadii khalaqa as-samaa wal arda wa nasaba al-jibaal wa arsalaka ila an-naasi kaafa. Allahu amarana an nusalliya fi kulli yawmin khamsa salawaat. Guyyaa hundayyuu salaata shan shan salaataa jechuu Rabbitu nu ajaje, Rabbii samii uume, dachii uume, gaarreen dhaabe, si erge kanatu nu ajaje" jennaan, "Allahumma na'am." Eega kana hunda fixee, zakaas gaafatee, hajjiis gaafatee, maalis gaafatee fixe, maal jedhe ree? Inni Dimaam ibn Tha'laba, an Dimaam ibn Tha'labaati. Akuu Sa'd ibn Bakr. Warra Sa'd ilma Bakrii san keessaa ayyi, "Inni rasuulu man waraa'i. An ummata booda koo jiruuf ergamaadha kana booda khalas. Ati hin rakkatin, anatutti ergama jedhe. Dhaqee anatuyyi warra kana hundaa'u gorsaa." Addaawatu ila Allah, gara Rabbiitti waamu. Nuti akka ispoonjii dhugnee dhugnee lafa kaayyannee teenya miti. Bukaarii qaraane, Muslimii qaraane, tafsiiras qaraane, arba'iin. Inni arba'iinan qaraane daqiiqaa 20 30 fuuldura ergamaa Rabbii taa'e. Garuu Bakr ibn Sa'ad warra jedhamu hunda dhaqee gara Islaamummaatti waame. Radiyallahu anhu ardaa. Addaawatu ila Allah hanga barteen, hanga siif mijaa'een, kallattii dandeessu hundaan gama Rabbiitti waamuun barakaa guddaa qaba. Inni afraffaa. As-sabru ala al-adaa fiihi. As-sabru obsuudha ala al-adaa fiihi. Rakkoo si mudatu keessatti yeroo da'waa gootu rakkoon adda addaa si mudata. Wanni nama mudatu baay'eedha. Obsuun immoo murteessaadha. Da'waan jalqabuma isaa waan heddu nama barbaachisa. Inni jalqabaa waan da'waa gootu sana baruu yookiin ilmiin murteessaadha takka. Inni lammaffaa ikhlaasa si barbaachisa. Rabbiif jecha waamuu si barbaachisa. Ummata gorsitu kana, ummata waamtu kana Rabbiif jecha ta'uu dhayyi qaba. Inni sadaffaa arrifq. Arrifq tasgabbiidhaan, suutaan namoota kana amala gaariidhaan waamuu barbaachisa. Yoo amala jabaa wahiitiin waamne, yoo lolii isaa waamne, namoota baay'eetu diinal islaamirraa achi baqata sababa kanaadha. Biyya keenya keessatti yeroo tokko ummata wayitiif da'awaa godhaniiti namoonni hikmaa hedduu hin beeyne jennaan, islaamummaatti ni seenna garuu dhanna hin qabannu yookiin hin kittaanamnu jedhan. Naannoodhuma gara achi lixa, gara kibba lixa achi gara dhumaa wayii keessa hin kittaannatanu dhiirri jaraas gurguddaan. Jennaan inni waa'ee hukmii kana hagam guddataa isaan beeku, "Ayi, kittaannachuun dirqama," jedhan. "Eega kittaannachuu ta'e egaa islaamummaan keessan nutti hafu," jedhan. Look, hikmaa hanga ta'e wallaaluun rakkoo guddaa qaba. Maal qaba osoo islaamummaatti seenanii shahaadaa fudhatanii soomaan salaataa wal baranii kittaannachuun nu hafu? Hukmii tokko malee waan bu'uura islaamaatii miti. Islaamummaa irraa achi nama deebise. Diinan islaam rifqii barbaachisa. Namoota kanatti asiin gadi hin feetu. Inuma bara ergamaa Rabbii dhufee alayhi salaatu wassalaam, "Ani islaamummaa nan fudha garuu salaatan salaatu," jennaan, "Seeni, salaata dhiisi," jedhan. Dhufee gaafa islaamummaa fudhatee ka'e inni ofiin salaata. Inni gadi dhufee, "Ani islaamummaatti nan seenaa, nan salaata, garuu zakaan kennu qabeenyan jaalladha." "Seeni, rakkoo hin qabu," jedhan. Inni gadiin, "Islaamummaan nan fudha, nan salaatasi, zakaas nan kenna, ani immoo lolan naqu, du'uun barbaadu." "Seeni," jedhani. "Maal, akkamitti akkana jettan yaa ergamaa Rabbii? Salaanni dirqama, zakaanoo dirqama, akkamitti akka jettan?" jennaan, "Sawfa yusalluuna wa yatasaddaquuna wa yujaahiduun." Si akkuma islaamummaa fudhataniin ni salaatu, zakaas ni kennu, hajjiis ni godhu, karaa Rabbiittis ni qabsaa'u jedhan. Islaamummaa nama seensise ati karaa ittiin cufini waan biraatiin. Shahaadaan hunda dursa waan ta'eefi karaa itti cufuun hin barbaachisu. Yeroo tokko seenaa keessatti akka dhagayetti uummanni Jaappaan akka jiran islaamummaatti seenna jennaan, warri jara islaamessuudhaaf itti dhufe madhaba adda addaati. Kun Hanaabilaa, kun Shaafiyyaa, kun Maalikiyyaadha. Gariin isaanii ay Hanaabilaa irratti shahaadaa qabachuu qabu, kun Maalikiyyaa irratti jedhee, kun Shaafiyyaa irratti jennaan, hay, islaamummaa keessas waan akkanaa jiraata, nuyyuu kana baqa dhufne yooti isuma keenya nu wayya jedhanii achi hafan. Namoota islaamummaa irraa hin baqachiisin. Ummata wallaalaa irratti khilaafa fa'i oofte. Biyya keenya dhiheenyuma keessa biyyootii keenya keessa ni deemaa ture. Mas'alaa khilaafaa xixiqqaa oofanii ummata islaamummaa jibbisiisan. Naannoo xiqqoo wannoo waaqeffataa kun jiru wahiiti. Dhaqaniiti maal jedhan isiniif fakkaata? Waa'ee sooma xinnaa kana yoo salaata sooma sunnaa soomuun hin ta'uu waan jedhu khilaafa oofan. Namni kanaan burjaa jedhe. Guyyaa sabtii kana sunnaa soomuun hin ta'amu hin ta'u khilaafa oofanii uummanni wallaalaan burjaa jedhe. San irratti dubartiin haydii qabdu masjida seenuun hin ta'amu hin ta'u khilaafa oofanii uummata burjaajessan. Hogga kana uummanni gariin maal jedhe? Waaqeffataa nu wayya sadarkaa jedhu ga'e. Maali, waaqeffataa keessa wal dhabbiin kun, wal jibbaan kun hin jiru. Bakkan jechuu deemu, khilaafa ummata wallaalaa irra ooftee ummata hin burjaajessinii. Akhlaaqan malee ummata da'waa hin godhinii. Amala gaariin malee ummata da'waa hin godhinii. Khilaafa silaa gidduu ulamaatti hiikamu geessitee wallaalaadhaan. Inni kun sadaffaadha. Amala gaariin ummata waamuun. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. رحمة ربيtiin jaraaf laafte. الرفق، اللين، الحكمة da'waa keessatti murteessaadha. الدعوة إلى الله. Yerooti waamtu kana rakkoon si mudata. Balaan sitti bu'uun mala. Sadarkaa lubbuu dhabuu, qabeenya dhabuu, kabaja dhabuun mala. Ergamaan Rabbii daawaa keessatti alayhi salaatu wassalaam hedduu mokkoraman, garuu ni obsan. "فاصبر صبرا جميلا" jedhe Rabbiin. Obsa bareedaa isa obsi jedhen. Obsa bareedaa isa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam khaa'in jedhameen, saaxir jedhameen, maraatuu jedhameen, wanti isaaniin hin jedhamne hin jiru. Kede. Kede. Wanti isaaniin hin jedhamne hin jiru, garuu kanumaa wajjin maal ta'an? Ni obsan. Osoo isaan harama biratti salaatanu Abu Jahl, "Yoo Muhammad mataa isaa lafa kaa'ee sujuuda godhe, Eenyutu dhaqee man ya'tii bisalaa jazuuri banii fulaan, dilluu gaala jara abaluu fidee eenyu irra kaa'aa jennaan, ashqal qawm, namichi goggogaan dhaqee osoo ergamaan Rabbii sujuuda irra jiranuu dilluu kanaa isaanirra gaaraa kaasee qadira najaasaa san fidee irra kaa'e. Aniifis mee of alaallu. Biyyoon mataa keenyatti naqamee beekaa? Fincaan nutti nammee beekaa? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ashrafu khalqillah, kan Rabbiin samiitti ol waamee dubbise sun. Thumma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa bakka jedhame kan ga'e sun. Haga qawsii 2, haga gooba wannoo kan xiyyaa 2 achi ol dhiyaate, sadarkaa arshii gubbaa ol bahu kan ga'e sun. Xinneeffame. Ni obse garuu. Fasbir sabran jamiilaa jedheen Rabbiin. Da'waa keessatti obsuun murteessaadha. Gareen natti ijaaramanii, na arrabsanii, na xinneessanii, maqaa na balleessanii, kabaja koo tuqanii, maallaqa nyaatte naan jedhanii, maal naan jedhanii. Wallaahi kun hunduu shubaa nuti oofnu. Da'waadhaaf hojjaa ta'u. Da'waan as-sabru alal adaa fi irratti obsuun murteessaadha. Nabiyyoonni balaan irra hin qaqqabin hin jiru. Ergamaan Rabbii gaafatamanii alayhi salaatu wassalaam, aktharu naasi adaan al-anbiyaa. Nama hunda kan caalaa kan balaan irra qaqqabu mokkoramu nabiyyoota jedhan. Ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khayr. Waa'een mu'minaa nama ajaa'iba jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waa'een isaa hundinuu isaaf khayriidha jedhan. In asaabathu sarraa shakara fakaana khayran lah. Yoo gammachuu wayii isa mudattee jette, gammachuu kana irratti Rabbiin galateeffatee khayrii argata. Wa in asaabathu darraa sabar fakaana khayran lah. Yoo balaan isa mudates obseetiyyi khayrii isaaf ta'a jedhan. Ati da'waa keessatti, diin keessatti rakkoo si mudatuuf obsuun khayrii guddaadha bar. Inuma Imaamu Ahmad waa'een sabrii Quraana keessatti bakka 90tti dubbatame jedhan. Bakka 90tti. Murteessaa ta'uu isaatiin bar. Yoo hin obsine ati maaluu hojjettee galmaan hin geessu. Arrabni namaa sin dhiisu. Namni waa siin jechuu hin dhiisu. Ibnu Hazmi maal jedhan? Man dhanna annahu sayaslamu min alsuni naas fadhaaka majnuunun jedhan. Namni arraba namaarraan bilisa ta'a jechuu yaade inni maraatuudha ofumaa isaattu jedhan. Arrabni namaa Rabbiin waa jedhe. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Rabbiin ilmoo qaba jedhe. Warra fuudhe jedhe. Ta'aala Allahu uluwwan kabiira. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ashraful khalqi waan fedhe jedhe. Anaaf sii waa jechuu dhiisa. Daawaa kootiif keetti komentii kennuu dhiisa. Maqaa nu balleessuu dhiisa. Hin dhiisu. Kanaafuu maal haa taanu ree? Daawaa dhiifnu haa baqannu obsi. Namoonni re'ee du'aa dhaqanii hin arrabsan. Yookiin nama hojii hin hojjenne hin arrabsan. Namni komatamu, namni hamatamu, namni arrabsamu, namni xinneeffamu namuma hojii hojjetu. Yoo obsite immoo Rabbiin biratti taajiin sabrii, kabajni sabriin qabu guddaadha. As-sabru alal adaa fi. Egaa waan afran kana walitti qabachuun dirqama. Jalqaba barachuun, achii ka'anii itti hojjechuun, achii ka'anii namatti waamuun, yoo rakkoon nama mudate achi keessatti obsuun murteessaadha jedhani sheekhni rahmatullahi alayhi. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan kanaa immoo jecha Rabbi ol ta'eeti. Afran kanaafuu ragaan jecha Rabbi ol ta'eeti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Wal asr innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Laal, wal asri jedhe. Baraanin kakadha. Asri jechuun kun yeroo yookiin bara. Tafsiira adda addaa itti kennani ulamoonni. Asri sa'atuma salaata asrii kana soorra jedhes jira. Umrii nama hundaatiin immoo asrii jedhama kan jedhames jira. Yookiin baruma ergamaa Rabbii sana, bara sahaabotaa sana kan jedhanis jira. Maalumaafuu hiiktii ulamoonni baay'een irra jiran asri jechuun bara jechuudha. Baraanan kakadhaa jedhe Rabbiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedheen kakata. Ilmi namaa garuu Rabbiin malee kakachuun hin eeyyamafuufiif. Wal fajri wa layaalin ashri jedha. Wal layli wa duhaha. Akkuma kana wal duha wal layli idaa saja. Yeroo kana qoqoodee ittiin kakate Rabbiin halkaniin, guyyaadhaan, ganamaan, barraaqaan, subiidhaan kakateera. San keessaa immoo baruma akka walii galaatti itti kakatee maal jedhe? Innal insaana lafii khusr. Innal insaan wanti nama jedhame hunduu lafii khusri kasaaraa keessa jira jedhe. Namni baay'een isaa haqiqa kasaaraa keessa jira bara. Ilmi namaa kun baay'een haqarraa jallatee karaa badee kasaaraa keessa jira. Ilaaltuu mee seenaa ilma namaa kan nama kasaaraa keessa jiru moo nama qajeelumarra jiru baay'ata? Nama kasaaraa keessa jiru baay'ata. Mee har'a addunyaa kanarra. Namni jiru biiliyoona 9 waan akkasii gahaa jira jedhame miti. Musliimni immoo meeqa? Biiliyoona 1f wayi waan akkasiitti. Innumtu muslima haqiiqaati yoo jetteef jechuudha. Kun baay'een isaa kasaaraa keessa jira jechuudha. Inni kaan baay'een isaa kasaaraa keessa jira. Mee taarika ilma namaa abbaa keenya Adamirraa kaasee hanga jaarraa 10 wahii tawhiida irra akka turan nutti himeera. Abdullah ibn Abbas tafsira keessatti akka jedhe. San booda bara Nabiyullah Nuh ummanni kun jallate, shirkii keessa achi fagaate, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaa'a walaa yaguutha wa yacuuqa wa nasra jedhan. Aalihaa keessan gabbaruun dhiisinaa, wuddiin kan jedhamu, suwaaciin kan jedhamu, yacuuqiin, nasri kan jedhamu gabbaraatti jabaadhaa waliin jedhan. Maal godhe Rabbiin? Jara hunda balleessee ummatuma doonii tokkittii hambise. Doonii tokkitti, doonii isii kam isiinuu? Doonii jalqaba lafa kana irratti hojjetamte. Eenyu hojjete? Ogeessa akkamiitu hojjete? Nabiyyullah Nuuhumatu kan dur muuxannoo sanaa hin qabne waggaa 960 daawaa godhee godhee dadhabee obsa isaa ilaali gaamee obsa sila dubbataa ture. Obsee obsee dadhabee Rabbiin alanaa wasna'il fulka bi'acyuninaa wa wahyinaa jedhe. Amma doonii hojjedhu agartuu keenyaan, wahyii keenyaan jedhe. Wakullamaa marra alayhi mala'u min qawmii sakhiruu min. Ummanni isaa kun warri mala'i jechuun kun matootii warri aangawoonni kun yeroo dhaqanii Nabiyyullah Nuuh doonii hojjetu, amma immoo alana doonii hojjechuu jalqabde, ergasii ar-rasuula jetta, annabiyyi jetta, itti baacani, itti ashoofan, itti hanjaman jennaan, qaala in taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Yoo isin har'a nutti hanjamtanii, akkuma isin har'a nutti ashooftan, har'a nutti hanjamtan, nus isinitti hanjamuu teenyaa jedha. Dooniin jalqabaa muktee hojjetamtee hafe. Eenyu hafe? Beektonni gariin bar namoota 83 qofa jedhu. Uummanni Nabiyyullah Nuh kun hundi isaa dhume jechuudha. Samiidhaan waqiila yaa ardu bla'ii maala yaa samaa'u, samiin gadi roobsisi jenne, dachiin ol burqisiisi jenne, dhumani. Eenyu tafe? Ummata murtaahaa Nabiyyullah Nuh wajjin hafe sun jallate jechuudha. Har Nabiyyullah Ibraahimitti hammam amane? Namoota murtaa'aadha. Bara Nabiyyullah Yunus qofa kan Rabbiin namni kumni 100 itti amane, sanaa ol itti amane jedhe. Mee ummatuma hamma jiru kana ummata Nabiyyi Muhammaditti amane ilaale, murtaa'aadha kan amane, inni kaan jal'ina. Walaqad zara'naa li jahannama kathiiran min al-jinni wal insi lahum quluubun laa ya'qiluuna bihaa wa lahum aadaanun laa yasma'uun wa lahum a'yunun laa yabsiruuna bihaa wa lahum aadaanun laa yasma'uuna bihaa. Baay'een namaa jahannamaaf oomishame, khallaqame jedhe Rabbiin. Maaliif? Aqlii isaatiin yaadee dhugaaf dharaa adda baasuu dide sammuu Rabbiin itti kenne. Gurra isaatiin haqa dhaggeeffachuu dide. Ija isaatiin haqa arguu dide. Warra akka beeyladaa ta'anii jedhe Rabbiin. Kanaaf innal insaana dhugumatti, innaan kun tawkiida, jabeessuudha. Dhugumatti jedhe Rabbiin, al insaan namoonni lafii khusr, badii keessa, khasaaraa keessa, hongoo keessa jiru. Illa alladhiina aamanu, warra Rabbitti amanan malee. Warra iimaana amane malee, aamanu. Wa amilu saalihaat, amanee immoo hin dhiifne, amiluu hojjetan, as-saalihaat hojii gaggaarii hojjetan malee. Watawaasaw, eegana ammoo waliif dhaaman, tawaasaw jechuun waliif dhaamuudha. Bisabri watawaasaw bilhaqqi, dhugaa waliif dhaaman, watawaasaw bisabri, ergasii obsa waliif dhaaman. Ragaan kun qabxiilee afraniifuu ragaadha. Suuraan gabaabduun kun qabxiileen arfan nuti irraa dubbataarru, inni jalqabaa barumsa barachuudha. Inni lammaffaa barumsa sanaan hojjechuudha. Inni sadaffaan namoota itti waamuudha. Inni afraffaan rakkoo nama mudatu irratti obsuudha. Suuraan gabaabduun kun afran kana iyyuu of keessaa qabdi. Namoonni kasaaranii salphatanii honga'an jedhee ka'eet eenyuun malee? Illa alladiina aamanuu jedhe, warra amane malee. Amanuun kun barumsa malee hin amanamu. Baratanii dhugaaf kijiba dhara adda baranii amanama. Ofii amane miti, ogga amante amantuun amanuun qofti hiikan qabu yookiin baruun qofti, id laa ma'naa lil iimaani bilaa amal. Hojiidhaan malee hiikan qabu waan ta'eef hojiitti hojjetan, al-amalu bihi. Inni sadaffaa hoo? Ad-da'watu ilayhi, itti waamuun, watawaasaw bil haqq, haqa waliif dhaamu, haqatti wal waamu, hojii rusulootaati jenne. Haqatti wal waamuun, da'waa walii gochuun, wal gorsuun isa sadaffaadha jechuudha. Watawaasaw bis sabri, oggammoo rakkoon jara mudate sabrii waliif dhaamanii. Ati gaafa diinal islaamiif hojjettu rakkoon si mudachuun bitaaf mirgaan, kaabaaf kibbaan balaan si mudachuu danda'a. Obsuudha. Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wasalaam gaafa Xaa'ifiin deeman maal ta'an quba qabdu baay'een keessan. Seenaa keessatti guyyaa tokko Ayyoo Aayishaan Nabiyyi Rabbi gaafatan alayhi salaatu wasalaam. Balaan guyyaa Uhudii caalu isinirra dhufeeraa yaa ergamaa Rabbii jedhanii gaafannaan, ee narra dhufeeraa gaafanii ummata kan kee kana banii Abdi Yaaliil maal jedhamanii jedhanii waamanii gara Xaa'if dhaqu narra dhufee jedhan. Akkamitti sirra dhufe jennaan Zayd ibn Thaabit wajjin gara sana deemanii na simadhaa, da'waa Rabbii an godhu kana irratti na bira dhaabbadhaa, haqa kana irratti na gargaaraa jennaan didan. Diduu qofaa miti, maraatuuf, daa'immaniif, dubartootatti yaasanii dhagaadhaan, mukaan, waan qabanuun ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam rukutan. Miila isaanii dhiigsani, dhiiga qofarra dhangalaasan. Zayd ibn Thaabit Ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam dhorguudhaa jedhee ofiifuu dhiiga ta'e dhume. Waan qabu hundaan, harkaan, miila isaa, huccuu isaa hundaan jechuudha, ergamaa Rabbii irraa dhorkuudhaa jedhee. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam of dadhabanii dhiiga qofa ta'anii, miilli isaanii, qaamni isaanii dhiigee, of dadhabanii muka jala taa'an. Namichi Addaas jedhamu nasaaraan tokkollee bira dhufee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam wannoo jedhee ture. Ogga sana balaa ergamaa Rabbii irra qaqqabe kana, rakkoo isaan mudate kana mee dhaqi gaafadhu jedhee Rabbiin Jibriilii fi Malakul Jibaal, maleekaa tabbaa, maleekaa gaaraatii fi Sayyidunaa Jibriiliin Nabi Muhammaditti erge alayhi salaatu wassalaam. Balaa kana keessatti Jibriil dhufee assalaamu alayka yaa Muhammad jedhe. Laal akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi isa biratti dhaabbatu. Assalaamu alayka yaa Jibriil yaa Muhammad jedhe, nabiyyi Rabbii dubbisee, elaa kunoo maleekaa tabbaa Rabbiin siif ergeera, waan feete ajajii jedhe. Ogguma kana maleekaan tabbaa duumessa keessaa gadi dhufee assalaamu alayka yaa Muhammad jedhe. Nageenyi Rabbii sirraa jiraatu yaa Muhammad jedhe. Ana malakul jibaal, an maleekaa tabbaati, maleekaa gaaraati, waan feete na ajajii jedhe. In shi'ita utabbiqu alayhim haadayni aljabalayn. Warrattii Xaa'if Makkaa kana yooti feete hundasi gaara kana lamaanan walitti deebisaa. Atumti na ajajii jedheen. Rakkoo isaa mudate ilaal. Jennaan nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Hijaa ofii, haaloo ofii ba'atan moo anaaf si utuu ta'e mee ilaali, har'a maal goona? Ummata akka sana balaarra qaqqabsiise, dhiiga isaanii dhangalaase, kanumaa wajjin immoo maleekaan dhufe yooti feete walittan sii deebisa jedhe. Laal, osoo gaafa sana nabiyyina alayhi salaatu wassalaam rakkoo ofii kanaaf jecha maleekaa sana ajajanii, rubbamaa Xaa'ifiin dhiisee hanga Makkaa duubaatti dhiiga qofa ta'ee ummanni sun hundi dhumu. Ergamaan Rabbii garuu maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Laa laa yaa malakal jibaal, hin ta'u yaa maleekaa tabbaa jedhan. Inni arjullaha an yukhrija min aslaabihim man ya'budullah walaa yushriku bii shay'a. Inni arjullaa an Rabbii nan kajeela jedhan. An yukhrija min aslaabihim, dugda jaraatirraa baasuu. Man ya'budullah laa yushriku bii shay'a. Nama Rabbiin qofa gabbaru kan homaa Rabbitti hin qindeessine. Rabbiin dugda isaaniirraa baasuun kajeela. Kanaafuu na jalaan balleessin, haa ta'an warruma na dhiigse, na dhangala, dhiiga koo dhangalaase, na miidhe kana na jalaa hin fixinii. Dugda jaraatirraa, jaraa miti, dugda jaraarraa yisiichi namni Rabbiin gabbaru baha jechuudhaan abdadhaa jedhan nabiyyiina alayhi salaatu wassalaam. Adda'wa yaxtaaj ila sabr, obsa gaafata da'waan. Obsuu, tasgabbaa'uu gaafata. Aaruu fi akka kan keenya kana waan xiqqoodhaan aarree hojii san dhaabna taanaan da'waan galma hin ga'u. Nabiyyoonni ni obsan. Karaa Rabbii keessatti hedduu mokkoramanii hedduu obsan. Waan Bilaal ibn Rabah ta'e, waan Suheeb ta'e, waan warri kun ta'an quba qabna waan ta'eefi obsinu. Wal asri innal insaana lafii khusri illa alladhiina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Amane, hojii hojjete, ergasii da'waa gara sanatti nama waame, ergasii immoo rakkoo isa mudate irratti obse. Kana laalchisaniiti Imaamu Shaafi'i maal jedhan? Qaala Shaafi'iyyu rahimahullahu ta'ala, Imaamu Shaafi'i ni jedhan, Rabbiin ol ta'e isaan haa mararfatu: Law maa anzala Allahu alaa khalqihi illaa haadihi suura lakafatuhum. Imaamu Shaafi'iin law maa anzala Allahu, osoo Rabbiin buusuu baate jedhan, alaa khalqihi, law maa anzala Allah, osoo Rabbiin buusuu baate, hujjatan, ragaa tokkollee, alaa khalqihi, ummata isaa kanaaf buusuu osoo baate, illaa haadihi suura, suurattii kana malee, lakafatum, ni geessi ture jedhan. Law maa anzala Allah, osoo Rabbiin buusuu baate, hujja, ragaa biraa jechuudha, alaa khalqi, ummata isaa irratti, illaa haadihi suura, suurattii kana malee, lakafatuhum, ni geessi. Xabaan jecha kana Imaamu Shaafiin jedhaniiru moo hin jenneen khilaafa ni qaba. Imaamu Shaafi'iin jecha kana jedhaniiru moo hin jenne moo jecha kana fakkaatu jedhan? Inni sahiha Imaamu Shaafii irraa sabachuun mirkanaa'aani law tafakkara annaasu fi haadihi suura lakafatuhum jechuun Imaamu Shaafii irraa argameera. Law tafakkara annaasu fi haadihi suura, osoo namoonni suurattii kana xiinxalanii gadi ilaalanii sirriitti bilcheessanii xiinxalanii silaa jaraaf geesse jechuun Imaamu Shaafii irraa sirriitti mirkanaa'eera. Jechi garuu osoo Rabbiin kana malee buusuu baate silaa ummataaf ni ga'a jedhu sabateera moo hin sabanne, Imaamu Shaafii irraa argameera moo hin arganneen haga ta'e khilaafa wahii ni qaba. Ma'anaan isaa maalitti fidhani jechuu irratti ilmiitti nama waamuutti, hojiitti nama kakaasuutti, akkuma kana da'waatti nama kakaasuu keessatti, obsatti nama ajajuu irratti suuraan kun gahaadha ergaa jedhu qaba jechuudha warri kan jiru. Alaa kulli haal suuraan kun ergaa guddaa of keessaa qaba. Ilmiitti nama kakaasa, da'waatti nama kakaasa, hojjechuutti nama kakaasa, obsuutti nama kakaasa kan jedhudha. وقال البخاري رحمه الله تعالى، إمام البخاري ربي نلت إسانا ما ررفتو نجدن: باب العلم قبل القول والعمل. باب كتاب بخاري قداسا كيستي، صحيح البخاري، صحيح الجامع كيستي كجدن: باب، boqonnaan kun kan inni dubbatu jedhan، العلم beekumsi، قبل القول والعمل hojiis ni dursa، قبل القول jecha haasawa ni dursa، والعمل hojiis ni dursa. Hojjechuun dura, haasawuun dura barachuutu dursaa jedhan. Ati salaatuun dura akkaataa salaataa barachuu qabda. Soomuun dura sooma barachuu qabda. Zakaa kennuun dura zakaa akka itti kennamu barachuu qabda. Duniyaan illee akkasii bar. Mana ijaaruun dura akka itti manni ijaaramu baratama. Makiinaa oofuun dura akka itti makiinaa oofamu baratama. Namni hojii kamuu sekireetarii ta'uun duratti akkamitti barreeffamaatu baratama. العلم قبل القول والعمل. Barumsi haasaas ni dursa, hojiis ni dursa jedhanii boqonnaa of danda'e kaan Imaamul Bukaariin. Achi kaanii ragaatti fidan. والدليل قوله تعالى. Ragaan kanaa jecha Rabbii ol ta'eeti. Barumsi hojii fi haasawa dursuudhaaf ragaan jecha Rabbii ol ta'eeti. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فاعلم beeki يا محمد jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. أنه dubbiin jedhe لا إله إلا الله dhugaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru. Ka dhugaan gabbaramu samii keessatti, dachii keessatti, bakka kamittuu wanti dhugaan gabbaramu Rabbiin malee hin jiru. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Samii dachii keessa gabbaramaan dhugaa ka biraa osoo jiraate samii dachii ni baddi. Maaliif? Attamitti mootiin lama biyya bulcha? Maal, addunyaa kana irratti waan mootummaa qabataadha, waan addunyaa wal godhaa argarra miti. Samii dachiin kun immoo akka walii galaatti mootii tokkichaan hoogganamti. Kan isii hoogganu Rabbii tokkicha. Osoo Rabbiin biraa lama sadi jiraate samii dachiinuu badeera. Kanaafuu فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Erga barte immoo badii kan kee, yakka kan keetiif araarama kadhu. Eega bartee kaate araarama kadhadhu jedhe. Rabbiin maal durse? Istigfaara dura ilmii durse jechuudha. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Eega لا إله إلا الله bartee kaate, قل لا إله إلا الله jenne Rabbiin bara. Jalqaba bari jedhe. Eega bartee kaate jetta. واستغفر لذنبك yakka hojjetteef immoo, badii balleessiteef araarama kadhadhu eega bartee kaate. Maal jedhe Imaamul Bukaariin? فبدأ ni jalqabe Rabbiin، بالعلم barumsaan jalqabe، قبل القول haasawaan dura، astaghfirullah jechuun haasawa، والعمل hojiis dura. Waa haasawuun dura, waa hojjechuun dura, dura baradhu jedhe Rabbiin. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون jedhe. Hatta shahaadaan أشهد أن لا إله إلا الله kan inni fayyadu maanni من شهد بالحق وهم يعلمون. Nama dhugaa kana ragaa bahe baranii hiikasa. Ergaa isaa baranii، من شهد بالحق وهم يعلمون haala beekanuuni jedhe Rabbiin. Osoo hin beekin lafumaa kaatee ma'anaa isaa kan ergaa isaa hin beekne jechuun bu'aan qabu. Bu'aan qabu. Kanaaf ma'anaa isaa baruutu dursaa jedhan. إذن ilmiin akka jalqabaatti, lammaffaan hojiidha, sadaffaan da'waadha, afraffaan immoo yeroo da'waa gootu rakkoo si mudatu irratti obsuudha jedhan Sheekul Islaam Muhammad ibn Abdul Wahaab رحمة الله عليه. Egaa har'aaf osoo kanatti dhaabne wayyana fakkaata. Masaa'ila sadan yeroo biraatti ceenu, har'a asumatti du'aayii goone gabaabsina. Mee Rabbiin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatik. Allahumma iftah lana abwaaba rizqik. Yaa Rabbi nu birmadhu. Ijoollee keenya warra biyya Suudiitti, warra Dabub Afrikaatti rakkoo keessa jiran hundumayyuu Rabbiin gaha jedhee furmaata bareedaa isaa nuuf haa kennu. Numa hundaafuu Rabbiin ilmii bareedaa nuuf haa kennu. Amala gaarii Rabbiin nuuf haa kennu. Obsa nuuf haa kennu. اللهم إنا نسألك الهدى والسداد اللهم اهدنا وسددنا اللهم اهدنا وسددنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك اللهم العلا من الجنة اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة Yaa Rabbi obboleeyyan keenya rakkoo keessa jiran hunduma isaa warra mana hidhaa adda addaa keessatti bakka gubaan jirutti nyaanni dhabame daa'immanii wajjin rakkatanii jiran yaa Rabbi birmadhuuf. اللهم إنا مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم إنا مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين يا ربي أمة حچوچمه كان أمة ميدمه أمة بك هندtti rakkoo adda addaa keessa jiru kana yaa Rabbi ati nu birmadhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.